Ni'maa Rabbii duniyaadhaaf kenne, ilma namaa ergaaniif taane. Ni'maa caaltuu islaamummaa arkanne, gariin kafree gariin isa amane. Kan kafre immoo dhiisinuun amanne, kan amanees maaf itti hin hojjanne? Islaamummaa ni'maa caalaa arkanne, caalmaya siif irra daganne. Haa hojjannu hundaan tokko taane, roga hundaan irra ciniinnanne. Islaamummaan tun baardiin jabaadha diin hundarra caale. Muslimoonni ammoo ni'maa jabduu tana. Oborraa laga kuuloo aasha lukkuu gorraatti. Hamilee daagaan qabnu dhiira teenya osoo rafnu aduu norraatti. Ah, maal goota silaa'u? Warraa isin qooyseeti duubantanii raftan. Namni ganama rafnaan wanni bara kadhaan jirtu. Kayidii teessan dhawaadha. Abbo, Nagaya. nagaya, Fayyaadha abba. Fayyaa. Nagaya. Nagaana, Fayyaa. hoo jirtani? Alhamdulillah ni jirra kun abba. Awwa, eessa kaate zeero? Bobbaan deema abba oolutti. Ol deema midhaan kanaan jala shotorreessa jeetiin ol deema. Yeroo tana ammoo abba zeero. Lakki abbaa namni ganama taa'e laa. Eega hudduu ganama keessa galgala deessite jaani. Kanaafin ganama kanaan ka'ee deema gaa nutis wanni beektaa wanna nu godhe tana. Adeero Eega ilmaan hin qabdu ati? Abbaa ilmaan nin qaba. Tana nan gaafatin na dhiisi abbaa. Maal irratti himu ilmaan kee ati urmii tana maaltu yeroo tanaan akkanatti si darare duuba? Tanuma nu jirtuutti jira abbaa isaanis dhageessa. Gurguddoon teenya dura tun hin jettu. Namni ganama namni gaafa xiqqaara haa godhu. Gaafa guddatee rakkata haa jaan abbaa. Namni gaafa gartee xiqqaadhaa rakkatee xuraawee hojjete gaafa gartee guddate raahaa godha jaan garaa baasee taa'ee raahaa godhaa jaan abbaan utuu haadha abbaa keenya dhaga'uu tana nu godhee dhiise abbaa. Kanumaatti jira isaanii. Mee dhaabuu dubbiin jabduudha. Mee gattaa mee gattaa dhaamsa kun haa dhaamsa. Maal jette abbaa? Mee nuti dargaggoota kana homaa nu dhaabda reema. Isin dargaggoota moo? Mee asirratti ol jedhi. Abbaa isin dargaggoota abbaa wanniin isinii dhaamu. Si qofaa uume haa si fakkaatu hundaafuu wanniin dhaamu. Abbaa laal hudduun ganama teesse galgala deeffite jaani akka dalagaan tuffannee keessaa hundi afaan Harargeen laal abbaa dhugaa yoo dubbannu taate rakkoon nuti qabnu har'aan tana keessatti hujii tuffatu warri olii gad dhufe mee laali nama sandal hodhu nama kophee hodhu torbaan san booda isaa gartee dukkaana keessa ejjuu garta isaa waa xiqqishu xuraawaa yookaan gartee kolkolee bitu garta kanuma irraa jijjiirame garta dalagaa akkan tuffanne abbaa wanni asiin nu eege akkana nu godhe dalagaa tuffatu kanaan dhaamsa sii dhaama abbaa nagaatti. Salaam alaikum. Yoo abba tiyya yoo jiruun laal hanqasii umi yoo rabba hanga kanaa hundinuu tiyya. Ani garaa daasii tiiti dachiin wanni gartu tun hundinuu tiyya abba. Hay. Salaam alaikum. Tana qofaa mitiin jaboo. Oliis akkanuma jirti hedduudha dachiin kaayiiti. Ta olii tanaa hundarra guddammooyi. Salaam alaikum hin jeebar. Abba alhamdulillahi rabbii tolche kaayii ganama kanaan baanee lafa jirra. Tolte kaa ooyiruun barana midhaan kunoo akka gartu kana nagaumaan rabbi nu haa nyaachisuuti. Hay ganamaan baanee darbu jirra silaahuu toloon shakkii waa qabdi. Jaarsin hidhamee waan hin gaafadhee hunaan deebisu. Qalbiin saree gama lafeeti jaanii haa silaa.